walaloon korraa waa'ee waraanaati mee xiqqoon dubbadha seenaa dhagaachooti qalbiin dhaggeeffadhaa ajoolleen alaati ajoolleen dhagaachoo goota oromooti kana jallifanne dirree waraanaatti kaffalamachi jiru biyya isaa gubbaatti adaala kan mancaasa waraana arbaatti waraana arbaadhaa kan itti jammaran jalqabum duraati juudee kamaaluudha jegna bosonaati hanee arabuu baasee ji'a sagaletti arbaa gara subii sa'a sadiitti adaala phedhee dibee soytuutti diinni kan qophaa'e sa'a ja'a kaasee hanga saddeetitti sa'a sagalirraa immoo hanga kudhanitti kana waledduu irratti refte taa'eeti kudha akka ka'e lubbuu isaa gateeti fiigeetumni cehee dibee shumuuyyeetti hisnu harcaase ofiis mancaa'eeti dibee marsaa baane magriba walitti amma bichaafne warri biyya ormaa nu dhiisee kuteeti namni wal isheene akka bishaaniiti adaalii fi orma walii wallaalleeti amma kan dhahame bareddeemuweeti dhiiri waattin dhaadu alii adamitti adaala bakka akkana heddeemuu irraati ooruusii keessa muqatti hirkateeti ajoolleen dhagaachoo jegna fallaanaati ofirraa deebisan diina akka fixeessaati waanuma morroo amma gaasii kaase qabalee shan kaasee dhagaachoo dachaase qabeenya oromoo ibiddaan gubsiise ajoollee fi baaltee dhagaachoo buqqise baqanadhoo laaleen ajoolleen dhagaachoo dawaasii buqqise haysuusii afuriin riyasaas feessee seenaa sirra dhiise wallahi billahi du'a waan sodaadhu dhagaachoo gubbaatti jiru waan barbaadu dhagaachoo baheetii biyya Koongoo fadha kilaash qabadheetii gaafa guyyaan geessa lubbuun kiyya baatii lubbuun koo kan jirtu harka qaaliqaati adaala mirgan qabdu mi'ooytuu gubbaatti shari'aas waan kennuuf ilmaan kobodhooti mi'ooytuu fi jagar dirree gadhiiseeti ani dhiiran miti lubbuun jiraadheeti du'een awwaalama biyya koo gubbaatti seenaa baay'ee qabdan ajoolleen biyyaati maganuu sana ta'e falmataa biyyaati ammum hinaa soinaa barii seenaa keeti saba kee wajjinii wal cinaa baateeti adaal kan harcaastan awwaarooytu irraati husasa yoo jiran haa ta'u qabateeti maammee abduutii fi hiddee liitooti irra ceccenna awwaarooytu irratti jettaniitti baatan ilmaan affaritti sumburalii lolee umaruu sanalii jegna duukaan jira lugni seettu galii maganedde usan abbaa daa'imoliiti kinoo banaa jira amaan qawwee kooti biyya koo gadhiisee lubbuun maal naa olti sayidii abduu abbaa simmintiiti gaafa du'anas sarbuuree kee taa'eeti itti hurgufate diidatti jalliitti abduu Muhammad Saanii dibacha seekaatii siikii rassi goote markaa dirree irratti magan hiddee himee hidhannoo biyyaatii qawwee bichiisite warra baabborraati jegna biyyaaf lolu abbaa saadaa abduu kilaash harka fidee addaala waan sodaatu qabalee fallaanaa dhagaachoon dhaadataa dhagaachoo siidhifnaa roorroo nurraa kaataa daangaa sami'ooytuu fallaanni kutatee bar hin jabeeffata oromoon haqqanyaa haga ofii falmata duulli fedhe dhufee kanaaf dandamata adaal nafxanyaadhaa bar kanaaf dhumata fallaanitu qabnaan caacatuu fi xirgaan bariinuu dirmata ijoolleen jidda keessaa deeggarsa rasaasaa birrinuu firmaata oromoo waan qabnu hiyyuma namaati ana kana dhibeessa mootummaati gibir fuudhaa jedha lafa gurgureeti dhibba salaxxane ilmaan affariiti maallaqaan bitatte tamaarii burqaati affaar ta'uu qabaa oromoo wallootii qosoqqosi jedheen xiid deeggareetiin waan kajeellu deeggarsisindeeti gaddaalatti keshina sangaan qotanneeti hiphinnas hin dhumnas haga keenya irratti diinni waa fudhatu biyya abbaa keenyaati roorroof gad hin jennu lubbuu jaalanneeti walloo jabeeffanna dhiiga dhiqanneeti kanaa wali taanee oromoo wallootii kan kana sakaalu hajoolluun biyyaati maqaa jijjiirate liqaambar jedheeti mootummaa argannaan takka yoom yaadate azaaba kabriiti ummata tokkoma biiroo kee taa'eeti qawweedhaan jiraachuun abaa'ummaa irraati wallahi inki jibdeeleen ciba sonaadhaa waa hiriyaa keemmiti qiyaamaa sidhaama inni sii dhufeeti harreedhaan agwaas dagara maqaleeti kumaandar liqaambar kumuteef shangoon gaafa targeen galtuu sinis qabdan rakko minishaa fi boolisnan irraa fadheeti atis maaliif ta wajjin qamaateeti sayida san dhuftee niitii wayyaaneeti wattaataa sassabaa meegara ka'eeti yaada lama fuutee waan maallaqa ishiiti adaala usinillolle kun tiksee gaalaati affaara dheechisu amma shumuyyeeti qawween kee giwitti ashan ta'uudhaan gamatte erganaa baatee koo maalatta dubbii qaxxitaati kun dubbumaan qabu laficha bitteetti lakkaaboon taphxe musaafir tirgeeti gaafa nutti isheente baratu qaa fakkaatti gabaree irraa minaan qalqalloon guurteeti amma borci baasanan nama ofsiyatetti waa sangaan qalanne hanqulaan daabbeetiin garaaf guutteetti qalbiin dhaggeeffadhu deebii dhagaachooti gibiritti bahata gorgeeraatti maakaan bigodhate ilmaan koboddooti gandi hindirmata abbaan iyyateeti fallaana waraani daangaa kee gubbaatti dirree waan kenninu biyya annaniiti waasilee marrata keessan keessatti achi kan nyaatamu caccabsaan dhadhaati magan malkaa dirree obaa jabbileeti luwan jalaabanii gara daalachaati mi'ooytu obaasii jagaree baasiiti halkan isin dhiyada haylalii baheeti wazza'ee deema tiksituun isaati subi qixxaa nyaata dhadhaan cuubateeti qawwee yoo dhoorames yara mootummaati eeboon illee lolla biyya kanarratti lakkisaa jedhanii gaafa dhukaasuutii ashan ta'u dhangala'u warri mootummaatii takka nu keen jiru minishaa ta'eeti amma maalii teessa qawwee qabatteeti jedheeti nu kaasee baraalii hadheeti isan numarra isii qabateeti irraa duuban jenne hajoolleen biyyaatii tasammaadhaan ce'ee hiddoo surreetii baljigiin tokkosaa zinnaa hidhateeti hajoolleen dhagaachoo gaafa waraanaati duuba jechuun kun hojii isaa miti garaachaan hirkatan togorrigeeraatti waraanni gaafsii guyyaan juma'aatii takkumaan agarre dhukaasuukkisiiti sun dhukaasuun miti wuccin firgannaatii niinii fi dhagaachoon qeerressa dhugaati ilma tirgee jeesan diida jagaritti jagarii maal godha maal abbaa isaatiiti yaa hadiktu erga festinee taa'eeti burqaadhaa kan dhufe shoottaa yaabbateeti shoottaa irraa kan bu'e galaagaay jedheeti lafa keenya ol qabee alaabaa jedheeti alaabaa hunda huccuun maal abbaasaa isayyoon allame mataasaan balleessa walaloon korraa waa'ee waraanaati mee xiqqoon dubbadha seenaa dhagaachooti qalbiin dhaggeeffadhaa ajoolleen alaati
Ijoolleen dhagaachoo goota Oromooti kana jallifanne dirree waraanaatti kaffalamachi jiru biyya isaa gubbaatti